Nu dheereyse umri arjaa namatti waa kanne rabbii gaaree nu badhaasi nasrii. Haqaan gabbaramaan hulee fir'aa ture ati waa takkallee hin dadhabsu jabbaare arjaa namatti waa kanne rabbii gaaree nu badhaasi nasrii. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا بوليوان كيا شرطين حج نمرت واجبة تاتوني توكو إسلام مالا إسلام ما فعلان في كفري دا نما كافرات وكو حجين رتي وجبدو يوم حج اللي إسران كيبلمتو مالي في واني كيبلتين أرقوان إسر جروف سني كفري دا رقان قرآن ربي إرى وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله. وأن نفقان صدقان إساني الراك بلمور أبديف سبب إسان ربي كفرني في جنة أسرتي كفرين دلقان ما أكن قبلمني دورجتي جتشو يو دلقان إساني كنفعين نما بروت دبروهن قبلمني تاتي دلقان نفعين إسان رت قبابتو mata dureedhaan qeebalamuu dhaba jechuu. Asirratti kaafirri ibaadaa dhiisuudhaaf ni gaafatama. Salaata, sooma, hajjii dhiisuudhaaf ni gaafatama. Yoo hojjate ammoo haala kufrii qabuun irraan qeebalamu. Ragaan kana maa salakakum fi saqar qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nuطcimu almiskiin aayaa jettu. Maaltu jahannamii saqar jedhamu isin galche jennaan salaatan salaannuu miskiinan nyaachifnuu warra aayaa rabbiitti qoosu wajjiin qoosnaa guyyaa qiyaamaa kijibsiifnaa jedhanii himatan jechuudha. Kanaaf tokkoffaan islaamummaa qabaatudha. Lammaffaan ballaguu. Nama hin ballagin hajjiin irratti wajjabdu. Garuu yoo hajje fayyaa taati. Odoo waallee addaan baafachuu baate. Wanti hajjii fi umraan of keessatti ammattu wanti gaariin nama waa addaan hin baafatin ijoollee xixiqqoo irrallee fayyaa tahuu isiiti. Ragaan kanaa hadiisa Abdallah ibn Abbaas rabbi sarraa haa jaalatu akka jedhu namittiin takka mucaa okotaa fuutee ol rasuula rabbiitti argisiiftee yaa rasuulallahi ali haadaa hajjun mucaa kanarra hajjiin jira jettee gaafattee rasuula rabbii na'am walaki ajrun jedhaniin. Ee ni jira garuu mindaa ati ni argattaa jedhaniin. Bootaan ragaadhaa rasuulli rabbii namittii tanaan mucaan xiqqaan kun hajjuu ni dandahaa isiin jennaan ee mindaa argatta jechuu isaanii rasuulli rabbii jedhaniin sani jechuudha. Mindaa argattaa jedhanii itti himan. Asirratti mucaan daa'imni akkamitti hajjaa jedhanii yoo gaafiin dhihaate deebiin isaa mucaa daa'ima haala lamatu isaaf jira. Haalli tokko mucaan daa'imni waa addaan baafataa ka waa niyyaa godhuu danda'u yoo taate namichaan inni wajjiin deemu waliyyiin isaa suni nusukatti seenii harramadhuu jedhee ajajuu qaba. Wayta hajjitu labbeeyka hajjan yookaan labbeeyka umratan jedhee hajjisiisuu niyyaa qalbii isaa keessatti uumuu qaba jechuudha. Haalli lammataa mucaa waa addaan hin baafatin fakkeenyaaf mucaa waggaa 4, 3, waggaa 5 akkanaa kana yoo taate waliyyima isaatti irraa niyyata kana qalbimatti niyyatee talbiyaa godha jecha yookaan labbeeyka jedha jecha mucaarrallee. Namichaan waliyyii tahee ka mucaarraa waliyyii tahee bakka bu'e kuni gosa sadi qaba. Gosti tokko waan waliyyiin hojjetu mucaan daa'imni sun achi dhufuun yookaan waan inni hojjetu san hojjetuun dirqamaa miti. Fakkeenyaaf dhagaa darbatu mucaan daa'imni waliin deemee dhagaa bakka dhagaa haa dhaqu jechuun hin taatu. Gosti lammataa waan mucaan daa'imni ofii dalaguu danda'u. Waan ofii dalaguu danda'u keessatti ufuma ofiitii dalaga mucaan. Fakkeenyaaf akka Arafa dhaabbatuu, akka Muzdalifa buluu, akka Minaan buluu kanneen mucaan dhaqeetuma waliyyii ofii wajjin bula jechuu. Gosti sadaffaa waan namichaan waliyyii ta'e mucaa daa'imarraa bakka bu'u odumaa waliin jiranuuyyuu suni xawaafa jechuu. Xawaafaa fi sa'yii keessatti walumaan jiranii garuu wal irraa bakka bu'a. Gosa sadii kanatuuyyuu jira jechuu. Gosti sadiin sun irra deebi'aa. Kan tokkoffaa waan waliyyiin hojjetu kan mucaan abbaa waliin yookaan haadha waliin yookaan waliyyii waliin jiraatuu fi jiraachuu dhabuun sharxii hin tahin jechuu. Jiraachuullee dhabu rakkoon qabu, yoo jiraatillee rakkoon qabu suni dhagaa darbatuudha. Kan lammataa waan mucaan ofii dalaguu danda'u. Yoo waan ofii dalaguu danda'u taate ufumaa hojjeta mucichi. Ka akka Arafa dhaabbatu, ka akka Mina buluu, ka akka Muzdalifa buluu kanneen sharxii lammataati. Ka sadaffaa waan waliyyiin hojjetu mucaalleen bira jiraatu akka xawaafaa fi sa'iiti jechuudha. Sharxiin sadaffaadhaa aqlii qabaatuudha. Aqlii nama qabu wayita jennu faallaan isaa nama aqlii hin qabne, namni aqlii hin qabne maraataalleen achuma keessa jira. Ka odoo aqlii hin qabne dhalatellee namni gariin daa'imummaan rabbi aqlii irraa fudhataa. Yookaan nama manguddoomee aqlii fixatee ka akkanaa kana ka dulluma keessatti daangaa gahe nama akkasii sunillee takaaliifni shari'aa isarraa kufti. Innis hukmii nama majnuunaatti argama jechuudha. Namoota kana hajjiin isaanii akkam taatii yoo jedhame hajjiin isaanii fayyaan taatu waan aqlii hin qabneef jecha. Rasuula Rabbiitti sallallahu alaihi wasallam rufi'a alqalamu an thalaatin, nama sadihii yookaan gosa sadihii qalamni irraa ol fuudhame ittiin barreessuu jedhan. San keessatti majnuuna lakkaawan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hajjiin cibaadaadha. Cibaadaan hundinuuyyuu niyyaa barbaachifti. Rasuulatuyyuu innamal a'maalu binniyyaat waan jedhaniif. Niyyaan namni majnuunaa niyyatuu hin dandahaaree hin danda'u. Niyyaa tanatuyyuu aqlii wal qabata. Kanaaf nama aqlii hin qabne hajjiin irratti dirqamaami jechuudha. Aqlii qabaatuu qaba. Sharxiin afraffaa bilisa tahuudha. Faallaa gabraati jechuudha. Gabri hajjiin irratti waajibaa miti. Garuu yoo hajje fayyaa taati isarraa. Namni gabraa tokko qooda lama qaba. Qoodni tokko waan cibaadaatti rarra'u, qoodni lammataa waan horootti rarra'u maallaqatti jechuudha. Karaa cibaadaatiin akka bilisaatti ilaalamaa. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun jechaa keessa waan seenuuf. Cibaadaan inni hojjetu ta isarratti waajiba taate akkuma nama ta bilisa irratti waajiba taateetti hojjeta jechuudha. Ta bilisa irratti waajibaa isarratti illee waajiba cibaadaan. Seerri cibaadaa yoo kana ta'u ka maallaqaa ammoo cibaadaan horoodhaan hojjetan gabrarratti dirqamaa miti. Maaliif? Seera horoo keessatti horoon damima maallaqa abbaa sayyidaa waan taateef yookaan abbaa isa bulchisanii waan taateef namni gabrichaa tokko gabra tahee nama jala jiraatu maallaqa qabaachuu hin danda'u. Maallaqaa fi innillee ka sayyida isaa waan taateef jechuudha. Kanaaf cibaadaan irratti waajiba taatu cibaadaa qaamaati. Cibaadaa maallaqaa odoo hin tahin jechuudha. Cibaadaa qaamaa ni hojjeta ka qaama ofiitiin dalagu, cibaadaa maallaqaan hojjetu ammoo isarratti dirqamaa miti jechuudha. Sharxiin shanaffaa dandahuudha. Dandahuun ragaan isaa walillaahi ala nnaasi hijjul beeyti man istaxaa'a ilayhi sabiila ka rabbi jedhe sani. Istixaa'aan yookaan dandeettiin tuni gosa afuritti qoodamti. Gosti tokko namichaan maallaqaa fi horoo isaatiin illee dandahuudha. Kuni maallaqa eega qabaatee qaama isaatiin illee fayyaa qabaate Lubbuu ufiitii hajjuu qaba. Walillaahi alannaasi hajjul beeyti man istaxaa'a ilayhi sabiila ragaa jedhuuf. Gosti lammataa maallaqaan dadhabee qaama ufiitiinillee dadhabu. Kuni dadhabbii waan qabuuf hajjiin isarratti dirqamaa miti. Kan sadaffaa maallaqaan dandahee qaamaan dadhabu. Maallaqaan dandahee qaamaan dadhabu. Kuni haala lama qaba. Haalli tokko dadhabbiin isaa kuni booda irraa galaa jechaan yoo abdatame akka nama dhibee irraa fayyuu danda'u dhibamee kuni haga gaafa dhibeen sun irraa deemuutti eegee lubbuu ufiitii hajja. Haalli lammataa dadhabbiin isaa suni irraa fayya jedhanii kan abdatamne akka nama dhibee irraa fayyuun hin mijaanne yookaan hin malle dhibamee fakkeenyaaf dulluma faa waf jedheetiin yaabbatee kan dandeenye yoo tahe ka akkanaa kuni nama bakka buufatuu qaba. Maallaqaan waan dandeettii qabuuf nama buufatuutu iyyuu isarratti wajjaba jechuu kana. Qoonni afraffaa namichaan maallaqa dhabee qaama ofiitiin dandahu. Maallaqa dhabee qaama ofiitiin dandeettii qabaatuudha. Kuni haala lama qaba. Haalli tokko hojiin hajjiidhaa maallaqaan qofa wal qabachuu gaafa kana hin danda'u. Nama hin dandeenye jedhameetiniin lakkaayama. Hojiin hajjii maallaqaan yoo wal qabate. Haalli lammataa hojiin hajjii yoo maallaqaan wal hin qabatin qaamumaan qofa deemee hajjuu yoo dandahe isarratti dirqama mustaxii yookaan dandayaa waan jedhamuuf. Fakkeenyi isaa nama makkaan jiru ka makkaan taa'u yookaan bakkitee hajjii godhan kanatti kaluu ka jiru nashaaxa ka qabu bahee dhaqee galuu ka danda'u ka akkanaa kuni dirqamatu isarra jira jechuudha. Man istaxaa ilayhi sabiila jechaa waan gartanii rabbiin ol aana jedheef. Kuni dandeettii qabaa namni makkaan jiru, namni jiddaan jiru, namni xaa'ifiin jiru deemeetiin lukaan hajjee galuun dirqama isaati jechuudha. Shuruuxni hajjii kuni bakka tokkotti shiciriidhaan walitti qabamee jira. Maal jedhama? الحج والعمرة واجبان في العمر مرة بلا تواني بشرط إسلام كذا حرية عقل بلوغ قدرة جلية. أكنا جدني شعري اتقول أنجتو نمني دندتك أبوي تجنو دبرتين هو Dubartiin dandeettii yoo qabaatte hajjiti. Yoo dandeettiin qabaatin hin hajjitu. Dandeettiin dubartiidhaa mahrama argachuudha. Yoo mahrama dhabdee hajjiin isiirratti waajibaa miti. Akkasuma nama bakka buufachuullee hin qabdu isiin. Ulamaani wal dhabbii waan qabaniif bakka kanatti. Maaliif jennaan? Muhrimni sharxii waajibaati moo sharxii waajiba geessuutii jedhan. Warri sharxii waajiba tahuuti jedhan dubartiin yoo muhriman argatin hajjiin irraa kuftii jedhan. Warri sharxii waajiba san geessuutii jedhan ammoo yoo muhriman argatin bakka ofirraa buusuu qabdii jedhan. Saxiixni dubbiidhaa muhrimni sharxii hajjiin dubartii irratti wajjabduuni. Dubartiin nama bakka ofirraa buusuu hin dandeettu jechuu. Ragaan kanaa hadiisa saxiihaa ka Abdallah ibn Abbaas irraa odeeffame Rasuuli Rabbii laa yakhluwanna rajulun bimra'atin ولا تسافرن امرأة إلا ومعها محرم. أكنا جدًا جدًا نمتشان تقول الكأيوة رسول ربي أكنا جدًا. Yaa Rasuulallah, an duula deemuuf galmaaye, jaartiin tiyya hajjiif bahaa jirti, maal godha jennaaniin idhab fahujja ma'a mar'atika jedhaniin. Deemi jaartii tee wajjiin hajjii jedhanii Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ajajni Rasuuli Rabbii namicha kana ajajan duula dhiisiitii hajji jaartii tee wajjiin hajji jechuuniin isaanii kuni warra dubartiin hajjiin isiirratti wajjabdu mahramaan malee ni tahaa yoo namoota amanamoo wajjiin hajjitee warra jedhan raddi isaan irratti godha jechuu. Abu Bakrin Siddiiq radiyallahu ta'ala anhu sahaabaa wajjiin hajjee jira. Abu Bakri namni isa caala amanamoo jira. Kana wajjiinuu Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam namicha hajjii deemu san yookaan ka duula deemu san duula dhorganii hajji jedhaniin jaartiin silaa Abii Bakri mafaa wajjiin hajjiti. Kanaaf duula dhiisii hajji deemii jedhaniin jechuu. Kanaaf Abii Bakri nuyyuu nama akkana nama hagana gahu ka tahe dubartii isa wajjiin deemtu adda gad hin dhiifne Rasuulli Rabbii jechuudha. Dubartiin yoo mahraman qabaatin hajjiin isiirratti waajibaa miti jennee laaluu dandeenya. Darsiin teenya ta'arraa asitti dhaabattii darsii itti aantuun haga walitti deebinutti nagaatti jiraadha. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى.